Ani haa beelahu. Ani haa beelahu beelli nattaa buutu silaa nyaata dhabaaf lubbuun namaan duutu. Ani haa beelahu bikka kee rakkadhee otoo ati jirtu siif nahuu dagadhee odoo nutti iyyattuu rakkinaan laalattee haadhaa fi ilmaan tee waliin awwaalatte. Warri dur qabeenyaan duratti herreegamu warri kalee quufaa qananiin beekamu maaltu itti gale har'a maaltu argate maaf of harkaa dhabe maalumaaf rakkate maaliif of dadhabee ofiifuu hanqate. Abbaan gaalaa gaangee horaan ardaa loonii arjaan harka roobaa warri nyaata foonii warri dhadhaa dammaan keessummaa simatu warri nama dhabeef keessisaa rifatu har'a waan jiraatuun uf harkaa dhabeeti ka dur namaaf laatu ufuu dadhabeeti manaaf maatiinsaa guututti cabeeti Qabeenyi durii sun bakka kaleen jiru, jabeenni isaanii akka kaleen jiru, qananiin durii sun godaaneera bakka qabeenya durii san hin qaban uf harkaa fala buusu malee Rabbiin gadi laalee qalbii nama cabsa beelli Gujiif Baale. Haati namaa faati irkoon manaa alaa akka ilmaan isii hin beelofne jalaa Roobaa aduu dhugaa baddaa laga buutee bonaa ganna xaartee dhabaa dhara fuutee haati ufii rakkattee beela baaftu maatii silaa hin rakkattu hin beeloftu haati. Galaan gola isii jalaa dhumatullee waan gootu wallaaltee garaan gubatullee akka ilmaan isii beelli hin sakaalle akka beelaan dhumtee duutee hin awwaalle ba'aaf balaa beelaa otoo gingilfattuu harka kennuu diddee otoo wixxifattuu galaanni rakkinaa liqimsee dibeera haadha Oromoo hedduu furmaanni dhibeera. Rakkoon bifa bifaa odoo irra dhooftuu odoo foon fixattee bifa daalachooftuu daartee dararamtee otoo golgolooftuu akka ilmaan isii namaa gad hin taane, akka midhaan dhabaaf lubbuun namaan baane, morkattee otoo fiigdu, garaasii hidhattee, otoo rakkoo dhiibdu rakkoon injifattee, wobii ilmaan ufii ta'uu dadhabdeerti, ilmaaf ta'uu dhiisii ofiifuu cabdeerti. Ani haa beelahu yaa haadha na deette, rakkoo teenna hunda rakkoon sirra geette, jennee otoo hin dhaqqabne, ba'aa isii baannee otoo ol hin qabne, haati jiruun isii nama hunda boonsitu, odoo nutti iyyattee imimmaan roobsitu, beeloftee dheebottee, beelaan golgolooftee, ilmoo fi duratti laaftee lafa dhoofte. Otoo waa argachuuf waan hin taane taatu, otoo waan argames ilmaanitti haatu, garaan isii gogee dugdatti maxxanee, harmi isii xoollagee barri isii ganee, duraa fudhatullee duuti afaan banee, ilmoon duutee jirtii haadhaa addan barre, haati tiyya duute jedhee biran tarre. Haati ilmoo ofii waan quufuun seene, haati du'a dhiisii kufa ilmoo ofii hin feene, ta dur isa soortu afaan ofii qabdee, odoo isaaf bootu ta ufiituu dhabdee, goggogdee haftullee akka mukaatitti, biraa sokkitullee bakka dhugaatitti, daa'imni jiraa fi hin jiruu hin beenne, haadha dhiiftee deemte dhiisee biraan deemne. Gargaaruuf humna dhabee, baraaruus dadhabee, lubbuu toruu dhabus lubbuu isii luftetti irratti kufee hafe bakka isiin kuftetti. Daa'imni jiruusaa haadhaa addan baane, kichuu of danda'ee bakka kufeen kaane, odoo kunuunsituu ammattee ciifteeti, daa'ima kichuu san kophatti dhiifteeti, du'a isaa oolchuuf isa dura duutee, haadha isaaf duutu duuti biraa fuutee, haadha beela baaftu of biraa dhabeeti, haadhaaf otoo boohu beelaan gaggabeeti, beela itti jirus obsuu dadhabeeti, harma gogee hafe hodhuudhaaf harkisa, namni kana laalu akkamiin callisa, kanatu booressee garaa kiyya raase, na biratti lubbuu nama kiyyaa baase, silaa asiin dura birmachuufi malle, amma uu'uu jennus kan darbe nuun galle, otoo jiraachisuu fi. Waliin keenne qooda kan nuti iyyinu erga du'ee booda. Odoo namni jiru namni akkamiin kufa? Maaliif lubbuun namaa nu biratti lufa? Odoo ati ilmaan tee nyaachiftee obaaftu, ilmaan akka teetii beelli yoo hobbaaftu, inuma danda'aa garaan kee hin nahu. Boru carraan kuni ilmaan tee hin gahu. Maaliif cadhiftaree yaa nama waa qabdu? Maaf itti dhiiftaree lubbuu beelaan cabdu? Kan darbe darbullee birmataa dhabeeti, ka jiruuf darbadhu tumsi nama keeti. Balaan jabaan feete beela irra hin jabaatu, beelaa fi dheebuun yeroo namaa laatu. Otoo ooleen bulin lafaan nama dhaha, laaffisee naaffisee lafaan nama gaha. Rakkoon beelaa rakkoo rakkinaa oliiti, silaa rakkoon kun rakkina waliiti. Yoo rakkoo akkanaa walitti hin himanne, yoo waliif hin naane, yoo waliin birmanne, jiraaree hin jiru Oromummaan jennu, Oromoon ka horii fi lubbuu walii kennu. Odoo kuun rakkatu an akkamiin rafa, iyya sabaa irraa an akkamiin hafa, otoo ani nyaadhuu kuun beelahuun fafa, waan qabu qabadhee saba kiyyaaf tumsa, lammitti iyyadhee duula sabaa dursa. Nama namaa nahuuf taateen kun ragaadha, kan kanaaf hin naane namaa miidhagaadha, akka namummaa kee seenaan ragaa bahu, akka seenaan kee saba garaa gahu, otoo wal hin qoodin amantiif siyaasaan, akka irraa haqamu imimmaan hawaasaa, waan qabdu darbadhu nama kee gargaari, rakkoo tana jalaa saba kee baraari. Otoo ani qabu Oromoon dhabaaree, otoo ana qabu Oromoon cabaaree, lakki otoo ani qabu Oromoon hin dhabu, beela'ee dheebotee na biratti hin cabu jedhee waan danda'u yoo arjoome namuu namaa ol hin ta'u rakkoon jiru kamuu. Akka seenaa kee seenaan dhufu kaasu, akka seenaa uumtee seenaan si badhaasu, Oromoof rifadhu, saba keef hadoodi, kiyya keeti jedhii nama keetiif qoodi, balaa beelaa dheebuu namarraa salphisi, du'a daa'immaniif haadholee hambisi. Akka haati namaa nyaata dhabdeen duune, akka gatiin namaa beelaan gad hin buune, anaa nyaatu jettee cinaa dhaabbachuudhaan, ba'aa haati baattu irraa baadhachuudhaan, waan qabdu laadhuutii kan dhabe nyaachisi, sabaaf jiraadhuutii saba jiraachisi. Barreessee kan dhiyeesse barreessaa Amaan Nyafarooti. Horaa bulaa, galatooma.